Ashamaar kafuunee akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaayinaa ayyaamtoo sallaa jalatti argamtan nagaan koo bakka jirtutti isin akka qabu bakka jiraatanii bakka eeggamtanii yoona eegdan isiniin jechuun jaaladha. Egaa har'a wanta masoobii qabadheen karaa keessan dhufeera yeroo darbee masoobii tokkoo fi gundoo tokko irratti hojjedhee turee jira. Hagam akka ta'ellee yaadachuu baadhu viidiyoo sanarratti hundaa'ee namoonni hojjisiifachaa jiran akkasuma immoo kan hojjetamee hin bahin illee ni jira jechuudha. Asirratti masoobii kanneen irratti waan dubbadhuun qabaa viidiyoo kana laayik sheer gochuun dagatina warroonni chaanaala keenya faarawaa ta'an garaattan sabiskiraabii godhuun maatii keenya taachuun gabanumaan affeerraa kootii egaa warri nafaana turtii gootan hedduu tokko galatoomaa isiniin jecha egaa yeroo darbee masoobii tokkoo fi gundoo tokko irratti hojjedhee ture jechuudha. Isa sanii obboleettiin keenyaaf meeshaan gaafa dhumatu wajjin hin galadhee viidiyoo irratti hojjedhe irratti namoonni baay'een itti fayyadamanii jiru jechuudha. Kan hojjetamee fi taa'utu jira kan immoo fe'amuudha jechuudha. Kun amma fakkeenyaa fi meeshaalee baay'ee wajjin fe'ama. Kanarratti waan dubbachuu barbaade fan kophaa isaatti sirriitti hojjedhe jechuudha. Meeshaan hojjetamu meeshaalee mukaalee wajjinidha jechuudha. Bakka tokko kan fe'amu meeshaan kun. Kanarratti waan dubbadhu qaba. Baay'ee yeroo baay'ee ani waan hordoftoota koo itti gammadu keessaa waan dabarseef nama lamaa ta'u nama sadii ta'u itti fayyadamu. Keessattuyyuu meeshaalee baay'ee ni hawwinaa gadi buusnee ni ilaallaa ni bitannas itti fayyadamnalleedha. Keessattuu meeshaalee biiffeemnaan wanti nuyi mana keenya keessatti hin dhabamne biyya gallu jaalannee jibbinee biddeen aga feene achitti waan feenellee nyaannu gaafuma galle irraa kan akkanatti akka isaati irratti nu simatu biddeenidha. Gundoon hin jiraa maaliin hin jiraa maaliin kana hin yaadannulleedha gaafa biyyaa baane jechuudha. Masoobii gundoowwan ittiin sorannu kan daabboo ittiin baafannu kan baannee mana namaatiin deemnu kuni waan hafuu hin qabnedha. Garuu hin daganna yeroo baay'ee jechuudha. Ofumarraa hin kaasee dubbadhaani ofumarraa kaasee dubbadha. Baay'ee masoobiin dura yeroon mana kootitti mana kiraatitti jiraachaa turetti masoobiin nan qabaa ture. Masoobiin sun yeroo ture keessa namoonni baay'een gaafa masoobii mana keessatti ganneetoo deemnu masoobiin kiyaaraa waachuu dandeenya. Masoobiin takkatti biddeen itti tolchiteetu atirraa dhaabde biddeen arreessa. Ani yeroo san biddeen nyaadhurra biddeen dafaamutu iyyuu baay'ate jechuudha mana kiyyatti. Nan tolchaa ganama san biddeen akkanumatti ka'eetu dhaabbata jechuudha. Ni shaaggachiisa waggaa meeqa akkanatti taa'e waan ta'eef jechuudha. Yeroo baay'ee waan akkasiisan maal goonaa yookaan daabboodhaaf teessifnaa yookaan immoo yeroo wayii sagantaa qabnu kushiinaa keenya keessatti qadaannee teessisnee biddeen ho'aa yeroo san nyaatamu irratti baafame itti fayyadamuu hin dandeenya malee biddeen tolchinee guyyaa 3 guyyaa 4 teessifannu baay'ee namni bukoonuu biddeen kan bareedu guyyaa 3nidha. Har'a tolchitee borutu baxaxee tolchuu hin dandeessu biddeen boosetti si godha. Kanaafuyyuu isa kanammoo dirqama masoobii nagaa keessa godhatteedha jechuudha. Bukoo kee kan eeggattu ati dubartiidha waan taateef dubartiin immoo wanta baay'ee wanta ofii ishiiti ishii fakkaatu kan gaadaa keessaa qabdu baay'eedha. Wanti namatti hin baane wanti abbaan manaas itti hin baasne wanti abbaan manaas hin mijeessuu hin dandeenye dubartiin icciitii ishii baay'eedha kan mana keessaa qabdu. Kanaafuu isa keessaa tokko masoobii fi gundoo ittiin baafannudha jechuudha. Of daganna yeroo baay'ee kana hoon jedhu wallaala osoo hin ta'in sammuu keenya keessaa ni fuudhama. Baratamaallee miti miidiyaa gubbaarratti baay'ee afaan Amaariffaatiin ta'e Oromiffaan ta'e saba biraatiin ta'e yeroo baay'ee kan darbu waanuma meeshaalee biiffetii fi meeshaalee mukaa hojjetamanidha. Yeroo baay'ee namni kan itti ariifatu. Kanneen irratti hagasmaraa miti namni kan deemu jechuudha. Isaa fi shaklaawwan irratti hagasmaraa miti namni kan hojjetu. Garuu wanti itti jiraannu wanti bu'uura inni itti jiraannu keessaa tokko biddeen keenya waan irratti tolfannudha. Kun baay'ee murteessaa kan ta'e garuu immoo namni baay'een kana baratama ta'e irratti hojjechaa jiru. Of hin dagannu kanarratti isin jechuun barbaada. Maaliif anuyyuu yeroo dheeraatti rakkadhee namni baay'een masoobii jijjiirre ani maaliif naannuma tokko jiraannaa bakkuma tokko jiraannaa biddeenumti kiyyamaa irraa harka goggogsee wanni illee viidiyoo illee hojjedheen ture yeroo tokko ijoolleen baay'een harka kee goggogsii harka bishaanitiin hin qabinii biddeen ho'aa irratti hin baasin illee kan jiree koomatti na barreessedha. Suni sirriidha. Dubartummaa keenya mul'isa dhugaadha kunuu mo'aa sammuu keessaa qabaachuudha. Kanaa harka goggoffadhu biddeen ho'aa irratti hin baasin kunuu mo'aadha. Garuu ana kan na rakkise masoobii kana ture. Masoobii kana ture isa bishaanis miti baay'ee bishaan hin jaaladhu yaani harka kiyya nan goggoffadha. Duraan elektiriikidhaan tolchaa bahe giseen mana kiraa keessa jiraadhu ijaa ta'eefidha.
harka kiyya goggoffannaa isuma sammuu kiyya keessatti wanni jedhe amma ani qoraanan tolchee laaqachi irratti jechuudha. Amma mana koo keessa hoggaan jiraadhutti. Isa sanirratti hin bare waan ta'eef harka koo nan goggoffadhe harkuma jiidhatu iyyuu hin qabu. Garuu rakkoon koo masoobii ture. Guddaa ta'eeti miti. Kuma 10 meeqa baasne meeshaa tokko hin bitanna. Garuu masoobiin kun gatiin isaa guddaa ta'eeti miti garuu hin yaadannu. Inni qabna sin jira mana keessas nan qaba ammaaf jennullee hin jira. Inni sun garuu gatii nama kaffalchiisa. Maaliif har'a qotilleedha biti nyaadhulleedha xeefin hundumaa ol ta'e kan 50 kiiloo gaafa bittu 7,000 fi homoomaan bitta 10,000 jechuu hin dandeessa jechuudha. Daasisa jedhee feesisa jedhee kan itti maal jettu jedhee jechuudha isa deema. Maaliif baay'ee wannumti guddii jedhameeyyuu xeefii guddii kanaan bitee qotis nama qotee bulaas ta'eeti nyaadhu. Qotee bulaan xeefii maal nyaataa miti yookaan waan ta'e itti naqatee irra caalchisee nyaata malee. Maaliif gibirra isaan gabbarataa madaabara isaan bitataa asbeezaan isaa waan adda addaa isaan guuttata jaateef wanni gatii guddaa qabullee xeefidha waan ta'eef jechuudha. Isa keessa seenuu fi miti amma waa'ee qaala'insaa dubbachuu osoo hin ta'in kana wuddiin bitamee biddeenni kee yoo si jala arraa atis mana keessatti baasee bitaa abbaan mana keessatti immoo ammachaachaatee akkaataa jirutti mana ishee abbaa qaqqaatu dubartiidha. Dhiirri homaa tokko mana keessatti gahee tokko hin qabu. Ukkuriidha jechuu dandeenya har'a teenye. Qixxee yaadna maal taana jechuu dandeenya akkasii miti jireenyittiin akkasii miti. Warroonni dhiiraa yeroo baay'ee waan gurguddaadha wanni isaan beekan xeefii zayitii jerikaan rarraafatanii galuu shunkurtii biti gaafa jette kiiloo 4 kiiloo 5 bitanii galuu achiin booda sammuu isaanii keessa wanti biraa homtuu hin jiru. Ati wanti gugguuttu wanti habba qaqqaatee nagaa jettee wanni murteessitee mana keetii ji'atti godhattu baay'ee ni jira ijaa ta'eefuyyuu isa keessaa tokko xeefii keetidha. Ni daasisa fakkeenyaaf 50 kiiloo 7,000 baasee si bituu danda'a yookaan sanii oliyyuu jechaa jira malee jechuudha. Sanii olitti baasee bitee manaan hoggaa ga'u akkaataa ati itti qabattu siidha. Yoo ati arras biddeen tolchitee barii san arraa'ee isa baastee sambuu keessitee isa baastee sambuu keessitee gaafa xiqqoo turtee xeefin dhumeettu herreega waan baasee hin beeka ka'a. Akkamiin dhumee hin jedhu maaliif akka itti qabattu situu beeka mana keessatti waan ta'eef jechuudha. Kuni mana keessatti yeroo baay'ee namoota jireenya namaatillee kan waan baay'ee qoqorrisiisaa deemu yookaan akka jecha hin taane sitti dubbatee ofii keetii ati deebitee of miitu si taasisiisu wanni ati mana keessatti gaadaa kee keessatti ati shoora guddaa taphattuudha jechuudha dubartoonni. Asumaan gorsa taa'ee dheetan jiru. Kanaafuyyuu masoobiin kun achi keessa gaafan seene bal'aadha gaayilicha waa'een gaayilichaa dubartiin qofa bichaa bilcheechitee of jechuudha. Of bilcheechitee ofii ishiitii akkaataa jiru hojjetattee mana ofii abba qaqqaatee akkana baastee abbaa manaa haa ta'u ijoollee ishii haa ta'u keessummaa haa ta'u simattu wantoonni baay'een ni jira jechuudha. Akkaataa mana ofiitti kan qabatu. Kana ta'uu baannaan haga feesi haa jaalatu. Alattis jaalata malee. Alatti dhiirri alatti kan biraa gaa'ila keessatti kan biraati. Warroonni gaa'ila keessa jirtan ni beektu. Maaliifin na jibbeeti moo kaleessa akkana naataa har'a mooyyuu akkana ta'e jechuu dandeessan jibbaa fi miti amaluma gaa'ilichaatitu iyyuu akkas waan ta'eef. San immoo ati dubartii gaariidha kan of gootu ofii keetiifidha. Ofii keetii hagam mana kee keessatti shoora guddaa taphatta. Kanaadha jechuudha. Kan baatee hojjetturra mana kee keessatti wanna ati qabachuu dandeessu dhiira fuulduratti simboo siilaata waaqaa gaditti jechuudha. Kanaafuyyuu waa'ee masoobiitti irratti kana kaasee obboleewwan koo isin fayyada. Namni lama itti fayyadame namni tokko itti fayyadame anaaf faayidaa guddaadha jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee biyya keessatti waliikuu of jaalachuu irraa kan ka'e ijoolleen jidduu kana keessatti miidhamtuu taati. Ijoolleen haatii fi abbaan garagara yoo ba'e yeroo baay'ee abdii kutti ama biyya keenya keessatti warroonni godaana ramaa baay'ata. Haatii fi abbaan mana tokko keessa kan jiran miti yeroo baay'ee ijoolleen karaa irratti baatu. Ijoollee sababa adda addaatiin maatiin isaanii walitti bu'e abdii fuuti. Dirqama ijoolleen haga feeti haa taatu haadha duukadha kan baatu. Gaafa san haadha san laalanii koommaatti dhagaamee abdii kutuurraa kan ka'e bahee waan ta'e hojjetee ofii keetti of bulchaatti seenu jechuudha. Kanaafuu ati gaafa jiraattu isa jaalala kaleessa si alatti si kunuunsu sana osoo hin ta'in goojjoo kee fakkaattee mana kee fakkaattee buluun dirqamaadha. Kanan isiniin jedha masoobii irratti kana dubbadhee irra deddeebi'eetu yaada san keessaa baate naan hin jedhina.
Masoobiin kun kuma afur sorry kufu edeeti kuma afur dhan isiniin jedha warroon hojjisiifachuu barbaadan hoo jiraattan hojjisiifadhaa akkanumaaniyyuu kuma afurii tana nama tokko yeroo laannutu jira jechuudha ayyaana wayii irratti namaaf yeroo kenninutu jira hodhaan isaa akka argaa jirtan hodhaa baay'ee babbareedaa fi qaqallaadha gabaa keessatti hoggaa deemtan jala gadi buutanii laaluu hin dandeessan masoobiin kiyyaan gabaattan bitee wanni isaa haga inni guddatu jechuudha hodhaan isaa fufurtinni isaa kanarratti ala laalta keessa rakkatti qabdeetu jechuudha jala darbaadha kanaafuyyuu gatii sanumaan bitee mana keessattis immoo hodhaan kun qaqallatee bareedee gatiin isaa tokkuma jechuudha. Kana isiniin jechuu jaalladha. Viidiyoon kun isinitti dheerate ta'e ijaaf qalbii keessan irraa hambisaa haga viidiyoo biraatti walitti deemuutti immoo bakka jirtatti nagaa naataa baay'een isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Viidiyoo kana laayik gochuun dagatina warri isinitti tole sheer godhaa isiniin jedhaa nagaa naataa.